Ashamaa harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenya kun Margaa Show imala gootaati. Eebbisaa baay'isaa hin. Abbaa ijoollee sadii fi abbaa dhamanaa tokko. Lamaan danda'amaa dhamana. Inni Shawaadhaa dhuftee Walloodhaa fuudhi jedha. Isheen Booranaa dhuftee Wallaggattee ruumi jedha. Itti gammadaadhaati dirree Oromoon irratti summaa'e kanarratti deebitee badhaama. Gara fuulduraa namni akkasii foon uffatee nu keessa jiraateera jennee dhaloota amansiisuuf irra kan naa'edha. Goota beektaasiif gootummaa ammaa. Milkaa'eera jedhee yaadaan. Addunyaa irratti namoota akkamitti gaddisiisa? Ashaboo biyya Ingiliziidhaa dhufe nam tokko akka hin binne. Ruufa maraaf beekamtii kennaaf. Maatamummaan taayitilii guddaadha namooma keessa. Daawwitii keessatti of ilaaluu dhaqee of dhabe. Aadaa uffannaa isaanii dabarsanii ilaalu. Milkooftee beektaa? Jireenyi kaayyoo hin qabne isa dhumaa na gaddisiisa. Dhaloota kam dinqisiifatta Oromoo keessa? Oromoon akka ilka arbaatii jedhe jaarsi tokko. Oromoo mataa ol qabee qabsoo isaa deeggaree. Tokkoon kee ganda keetii akkam fuune. Intallaadha fakkaatti. Ilmi abbaa fakkaata. Abbaan waan biraasaa ilmi waan biraasaa. Har'a manuma tokko keessa galla malee akkaataan keenya hundumtuu karaan keenya gargar. Farda lookoo irraa baaftee gadhiiftee yoo ala bulee bineensuma nyaata. Manneen amantaa gaafa gaa'ela raawwatan barumsa gaa'elaa jedhanii barsiisu. Har'a garuu summiin guddaan Oromoo addaan diigaa jiru. Dhaloonni gargaarsa alaa dhufu irratti hirkannu jedhee soolii caammaa isaatii nyaate. Silaa nama sirnaan guddateef gaa'elli mala. Volkswagenii konkolaataa xinnoo qaba. Har'a dhufee guyyaa sanbaduraa guyyaa gabaa waan ta'eef barataa amma isheen dandeessetti naqeetu asiin sabbata nu geessa. Dubbisuun fedhu dubbachuun bara. Kan mana hin jiru yookaan ala hin jiru. Har'ayyuu wal beennaa? Hin beeku. Amma feete yoo nama keessite namicha ta'uu dandeessu. Nama gaddisiisa. Nama gaddisiisa.